Muftii dhimmoota ijoo marii hooggantoota gamtaa Afrikaa 35 irratti miidiyaaleedhaaf ibsa kennan. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu isaatii kana waliin Anta Addisee Tarrafaati hanga xumuraatti waliin tura. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed qaamolee garaagaraa milkaa'inaan yaa'ii Afrikaa xumuramuuf gahee olaanaa baatan galateeffatan. Yaa'iin gamtaa Afrikaa 35ffaa Finfinneetti akka gaggeeffamuuf erga murtaa'een booda deeggarsa qaamolee garaagaraatiin karaa milkii qabuun xumurameera jedhan. Yaa'iin kunis marii biyya keenyaatiif ta'ee ardii Afrikaatiif kan fayyaduu fi darbees tokkummaa fi walitti dhufeenya biyyoota Afrikaa kan irratti calaqqise ta'ee argameera jedhan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed. Yeroo Itoophiyaan rakkoo siyaasaa keessa seentee deeggarsa barbaadaa turteettis biyyoonni Afrikaa deeggarsa obbolummaa isaan irraa barbaadamu waan baataniif Itoophiyaan isaan galateeffattis jedhanii jiru. Hooggantoota Afrikaa tokko kan taasisu ardii tokko keessatti argamuu keenya qofa osoo hin taane biyyoota aadaa garaagaraatiin walitti hidhamne as jedhanii jiru. Fuulduratti Afrikaa badhaatee fi waloon sochootu uumuudhaaf gamtaan Afrikaa ciminaan ni hojjetaas jedhanii jiru. Qaamolee yaa'ii gamtaa Afrikaa kun karaa milkiin qabuutiin akka xumuramu gahee isaanii baachaa turanis Ministeerri Muummee Abiy Ahmed galateeffataniiru. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed yaa'ii gamtaa Afrikaa cinaatti pirezidaantota biyyoota Afrikaa garaagaraa waliin mari'atan. Dr. Abiy pirezidaantii Naayijeeriyaa Muhammadu Buhaarii waliin dhimmoota waloo biyyoota lamaan irratti mari'atanii jiru. Marii waloo kanaanis hariiroo biyyoota lamaanii gara sadarkaa itti aanutti ceesisuufis walii galanii jiru. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed pirezidaantii Zimbabwee Emerson Mnangagwa hariiroo biyyoota lamaanii irratti mari'atanii jiru. Biyyoota lamaan haalota waliin hojjechuu danda'an irrattis mari'atanii jiru. Gama biraatiin Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 35ffaa irratti hirmaachuuf Finfinnee kan jiran pirezidaantii Baankii Misooma Afrikaa Aki Adeenis waliin mari'atanii jiru. Dr. Abiy karaa Tiwiitara isaanii akka beeksanitti Baankiin Misooma Afrikaa guddina Itoophiyaa dhugoomsuuf deeggarsa jabaa ta'uusaa kaasanii jiru. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed pirezidaantii Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa fi pirezidaantii Senegaal Macky Sall waliinis dhimmoota walitti dhufeenya waloo irratti marii taasisaniiru. Itoophiyaa fi Raashiyaan walitti dhufeenya isaanii garlamee caalatti cimsuuf walii galan. Ministeerri Muummee Ittaanaa fi Ministeerri Dhimma Alaa Dammaqa Mokonnon giddu galeessa Baha Afrikaatti bakka bu'aa addaa pirezidaantii Raashiyaa kan ta'anii fi ittaanaa ministeera Dhimma Alaa Raashiyaa Bogaadnoof waliin mari'atanii jiru. Marii kanaan kan taasisanis yaa'ii 35ffaa hooggantoota biyyoota gamtaa Afrikaa gaggeeffamu cinaatti. Yeroo marii isaanii kanaanis walitti dhufeenya biyyoota lamaanii yeroo dheeraa lakkoofsee irra caalatti gama qonnaa anniisaaf teekinooloojii ceesuu irratti waliin hojjechuuf walii galaniiru. Dhimmoota naannoo fi addunyaa irratti erga mari'ataniin boodas deeggarsi gara hundaan taasifamuu fi fedhii biyyoota isaanii eegsisuu irratti walitti dhufeenya michummaa isaanii cimsan itti fufuu akka qabu himanii jiru. Biyyoonni lameenuu walitti bu'iinsi Afrikaa keessatti mudatu karaa siyaasaaf dippiloomaasiitiin seera addunyaa eegee kan gaggeeffamu ta'us himanii jiru. Aangoonni lameen dhimma walgahii Afrikaa Raashiyaa lammaffaa irrattis mari'achuu isaanii ragaan ministeera Dhimma Alaa irraa argame ni mul'isa. Dubbimaan ministeera Dhimma Alaa Ambaasaddar Diinaa Muftii dhimmoota ijoo marii hooggantoota gamtaa Afrikaa 35ffaa irratti miidiyaaleedhaaf ibsa kennanii jiru. Ibsa kanaanis rakkoo dinagdee fi siyaasaa sababa weerara COVID-19 uumame furuudhaaf dameewwan Afrikaa xiyyeeffannoon hojjechuu akka qaban kallattiin kaa'ameera jedhan. Baankiin Misooma Afrikaas ardiin Afrikaa gama misoomaaf dinagdeen akka cimtu deeggarsa isaa akka cimsu marichi kallattii kaa'us dubbataniiru. Rakkoon COVID maal akka ta'e rakkoon COVID fide. COVID qabeenya irratti rakkoon inni fide. Rakkoon inni siyaasa irratti fiduu danda'u, rakkoon tasgabbii irratti fiduu danda'u adda addaan ilaalamee COVID kana bira dabruudhaaf Afrikaan hojjechuu maal hojjechuu akka qabu gabaasni dhiyaatee ture jechuudha. Baankiin Afrikaa guddinni Afrikaa gabaasa dhiyaatee ture achirratti faayidaan baankicha kanaa Afrikaa tokko godhuudhaaf, Afrikaa walitti makuudhaaf, Afrikaa integreet godhuudhaaf maallaqa barbaachisu argachuudhaaf akkamitti akka danda'amu baankicharraa gabaasni dhiyaate ilaalamee ture jechuudha.
Rakkoo nageenyaa ardii Afrikaa keessa mul'achaa jiru furuu fi ka'umsaa fi rakkoo fonqolcha mootummaa ardii Afrikaatti mul'ataa jiru furuufis mariin bal'aan gaggeeffamuu dubbatanii jiru. Ambaasaddar Diinaa Muftii. Nageenyaa fi tasgabbii Afrikaa irratti gabaasni dhiyaate gabaasa sana irratti marii bal'atu godhamaa ture. Seeraan ala mootummaa fonqolchuu waan fakkaatu kuni Afrikaa keessatti babal'achuun isaa ka'ee itti haasaamee ture. Kana dhaabuu akka barbaachisu kana dhaabuudhaaf maal hojjetamuun akka qabu gabaasa kana keessatti mul'atee jira jechuudha. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 35ffaadhaan ajandaaleen bu'aa ardichaa mirkaneessuu danda'an dhiyaachuun murtoon irratti kenname. Yaa'ichi dhimmoota ardichaa garaagaraa irratti guyyoota lamaaf mari'achaa ture har'a xumuree jira. Bal'ina oduu kanaatiif Teediroos Tolaa. Yaa'iin idilee 35ffaan hooggantoota biyyootaa fi dureewwan mootummoota miseensota gamtaa Afrikaa amajjii 28 hanga 29 taa'amaa ture oolmaa isaa guyyaa lammaffaatiin ajandaalee ijoo garaagaraa irratti mari'ateera. Gabaasaaleen hedduunis dhiyaatee irratti mari'atamee murtoofiis dhiyaateera. Ijoowwan yaa'ichaa keessaas dhimmoonni diinagdee fi hawaasummaa biyyoota Afrikaa nageenyaa fi qooda Afrikaan sadarkaa addunyaa irratti qabdu jajjabeessuu irratti xiyyeeffatan isaan ijoo turan. Yaa'ii hooggantootaa gaafa dilbataa fi guyyaa xumuraa kanaan Afrikaan gama hawaasummaa diinagdee fi roga maraan akka of ta'uu qabdu ilaalchisuudhaan akkasumas jijjiirama ardichaa irratti fooyya'insi akka barbaachisu yaa'icha kan hordofan qondaalli diippiloomaasii olaanaanii fi dubbi himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaddar Diinaa Muftii miidiyaaleetti himaniiru. Dhaabbanni Afrikaa kun har'a ajandaa adda addaa irratti haasa'aa ture. As keessa akkamitti dhaaba AU jedhamu kan akkamitti jijjiiramuu akka qabu, jijjiiruu akka qabu, akkamitti cimsuu akka qabu achirratti gabaasni biyyoota adda addaatiin kala'aa ture. Fakkeenyaaf dhaaba cimsuu irratti Ruwaandaan gabaasa galchanii ture. Gabaasa sana irrattis marii dheeratu godhamee ture. Damee qonnaa Afrikaa akkasumas wabii midhaan nyaataa mirkaneeffachuudhaaf muuxannoon Itoophiyaatiis yaa'ii kanarratti dhiyaate keessumaa immoo milkiin qonna jallisii irratti Itoophiyaan qabdu gabaasaan dhiyaate irrattis mari'atameera. Dhimma kanas ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahimaditu dhiyeessan. Hojiirra oolmaan ajandaa biyyoota miseensota gamtichaa kan bara 2063tiis dhiyeessummaa fi hooggansa biyya Koot Diivaariin yoo dhiyaatu Afrikaan faayinaansiidhaan akka of utubduufis akka hojjetamus himameera. Ajandaa 2063 akka lakkoofsa Awurooppaa irratti ajandicha kana hojii oolchuu irratti maaltu hojjetamaa jira ka jedhu bu'aa argame irratti Koot Diivuwaar gabaa kaleessee ture, gabaasa kaleessanii ture. Achirrattis mariin deemsamee jira. Qabeenya maallaqa dhaaba kanaa cimsuudhaan maal hojjetamuu qaba ka jedhu ADP'n African Development Bank gabaasa kaleessee achirratti illee mariin godhameera jechuudha. Dhimmi riifoormii dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi mana maree nageenyaaf tasgabbii dhaabbatichaa irrattis Afrikaan bakka bu'ummaa teessoo dhaabbii argachuu qabdu jedhuu fi dhimmi nageenya biyyoota Afrikaatis ijoo marii yaa'ichaa ture. Qaxanaa daldala bilisaa biyyoota Afrikaa jidduutti hundeessuufis wixiniin dhiyaateera. Dhaaba alamaa UN kan jedhamu akkamitti jijjiiruu akka danda'amu, akkamitti Security Council keessa biyyoonni akka Afrikaatiif biyyoonni biraachi keessaa seenuu akkamitti akka danda'an achirrattis gabaan kalaa'ee ture. Seera haala Liibiyaa keessa jirus maaliif jeeqamsa guddaa jira, jeeqamsa achitti jiru kana akkamitti dhaabuu danda'ama, maalidha wanti kun, maali wanti jeequmsa kana asiin ga'e, akkamitti jeequmsa kana dhaabanii achitti tasgabbeessuu danda'ama ka jedhu irrattis Afrikaan akkamitti wajjin bilisaan daldaluu akka dandeettus achirrattis gabaan kalaa'ee ture jechuudha. Rakkoon jijjiiramni qilleensaa Afrikaa irraan gahaa jiru mana maree nageenyaa biyyoota Afrikaa kan miseensota biyyoota 15 qabu ijaaruunii fi ajandaalee biroo ardichaa irrattis yaadi murtoo dhiyaatanii akka murtoo argachuun muudamnis raggaanii labsiiwwanis akka bahantu eegama. Akka ibsa Ambaasaddar Diinaa Muftiitti. Dhaaba African Peace and Security Council irratti namniin 15 dheengadda kan ramadaman, namniin kun achirratti akka appointedii ta'an sa'a booda hin mirkaneessu jechuudha. Nama 15 achirra gara biraa Pan African University ka jedhamu itti aanaa pirezidantii Pan African University illee achirratti ramadaman jechuudha. Saniin booda resolutionii fi declarationii dabarsee walga'iin kun hin xumuramaa jechuudha.
Hanga ibsi kun kennametti fi walumaa galaanis jalqabbii yaa'ichaa simannaa irraa eegalamee yaa'ichi milkaa'aa turuun isaatis ibsameera. Kanaafis qooda fudhattootaa fi uummata Itoophiyaa maraaf galanni kennameera. Milkinnaan dhumeera. Akki biyyi uummatatti simates keessumaa uummanni keenyatti simates akka gaarii ture. Milkoofsa guddaadhaa wanni kun xummaramaa jira jechuudha. Isiniif gahee guddaa taphattaniirtu. Obsaan as dhuftanii wanta na gabaasuudhaa fi wanti yaalaa turtan baay'ee waan nama dinqisiisu waan guddaa hojjettanii kanaaf galatoomaa jenna. Xumura yaa'ii hooggantoota guyyoota lamaaf taa'ame kanarrattis ibsi dura taa'ota koomishinii gamtichaatii fi kan dura taa'aa yeroos kan eegamu yommuu ta'u yaa'ichis galgala kana jechuunis amajjii 29 bara 2014 ni goolabama. Afrikaan rakkoo maallaqa ishee mudate hirmaannaa kaampanoota ardittii keessa jiraniin furuu qabdii jedhame. Gamtaan Afrikaa biyyoota miseensichaa irraatii galii walitti qabamu ammas xiqqaa ta'uusaa koomishiniin gamtaa Afrikaatti itti gaafatamtuun garee daldala elektirooniksii dubbataniiru. Kan uwwifamu yoo ta'u dhibbeentaan 31 ammoo buusii biyyoota miseensa gamtaa Afrikaatiin uwwifamu akka ta'e ragaaleen ni agarsiisa. Rakkoo bajetaa gamtichaa furuufis bajeta idilee fi sagantaa dhibbeentaa 75 baasii gamtichaatiin uwwisuuf karoorfamees hojjetamaa jira. Karoora kana keessaa biyyoonni hundumtuu oomisha biyya keessa galchan irraa qaraxa parsantii 0.2 gamtaa Afrikaatiif kaffaluuf bara 2017 murtaa'us ammas biyyoonni kun seeraan kaffaluu dhabuu isaaniitiin gamtichi rakkoo bajetaan rakkachaa jira jedhu itti gaafatamtuun garee daldala elektirooniksii gamtichaa Treezar Mofange. First of all, it is a union of members states and they are the owners and the custodians of the organization. Gamtaan Afrikaa kan miseensota gamtichaati. Olaantummaan kan bulchan gamtaa Afrikaa biyyootuma kana moodela uummanni kaa'een galii qaraxarraa argatan gamtichaaf kennuutti jiru. Ta'us deeggarsi gamtichaaf taasifamu dhaabbilee deeggarsa idil-addunyaati. Gama biraatiin tooftaan galiin ittiin argamu damee dhuunfaa hin haammanne. Damee dhuunfaa gama fandii kana keessatti hirmaachisuu dhiisuun isaas rakkoo biroo akka ta'e itti gaafatamtuun kun dubbatanii jiru. Kanaafis gamtichi dhaabbilee dhuunfaa hirmaachisuudhaan rakkoo bajeta isaa furachuu akka qabuu fi kubbaaniyyoonni gurguddoon ardii Afrikaa keessa waan jiraniif isaan dagachuu hin qabu jedhan aadde Treezar Mofange. Where you have the private sector working together, not standing to be a beneficiary but to be a contributor. Dameen dhuunfaa bakka jiranitti faayidaa qofaaf osoo hin taane waliin hojjechuudhaaf hirmaachuu qabu. Gamtaan Afrikaa kana dirqama isaa bahachuu qaba. Fakkeenyaaf yeroo Iboolaan mudate dhaabbilee dhuunfaa Afrikaatu rakkoo ardittii hiike. Kanaaf hirmaachuu qabu. Pirezidaantiin Chaayinaa Xi Jinping ergaa baga geessanii yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 35ffaaf dabarsan. Gamtichi ergaa hundaa'es waggoota 20 darban keessatti misoomna Afrikaa akka mirkanaa'u walitti dhimsa ardichaa cimsuu fi weerara vaayirasii koronaa ittisuuf murannoo qabu agarsiisuu kaasanii jiru. Nageenyaaf tasgabbii misooma ardichaa mirkaneessuu akkasumas Afrikaan sadarkaa addunyaatti dhiibbaa uumuu akka dandeessu hojii hojjetamuu qaban hojjechuu irratti murannoon kun mul'achuu akka qabu simanii jiru. Sagantaan kun mul'ata hawaasaa waloo Afrikaa Chaayinaa uumuuf qooda olaanaa qabaachuus dubbatanii jiru. Chaayinaan sagantaa yaa'ii ministeerota qophaa'e Afrikaanota waliin hojiitti hiikuuf qophii ta'uu ibsanii jiru. Karoora ajandaa misooma Afrikaa 2063 waloon mirkaneessuufis Chaayinaan kan hojjettu ta'uu pirezidaantichi mirkaneessaniiru. Barreessituun olaantuu ittaantuu dhaabbata mootummoota gamtoomanii Amina Mohammad magaalaa Kombolchaatti daawwannaa taasisan. Barreessituu olaantuu ittaantuu dhaabbata biyyoota gamtoomanii Amina Mohammad wayita magaalaa Kombolchaa gaan pirezidaantiin ittaanaa naannoo Amaaraa Dr. Geetaachoo Jambar dabalatee hooggansi olaanoo naannoo fi federaalaa simatanii jiru. Kantiibaa ittaanaan magaalaa Kombolchaa Injiinar Ahmed Yusuf jilli barreessituu ittaantuu kanaan durfame kun waraana gareen shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay baneen badii namoomaa fi meeshaalee dhaqqabanii ni daawwataa jiran. Jilli kun kutaa hawaasaa waraana irra ga'een shororkeessummaan itti baname maatii isaanii dhaban qaamaan miidhamaniif dhaabbilee kana daawwatanii jiru. Badii gama hundaan walloo kibbaa irratti ga'ee faleellaa ga'e jilli kanaafis ibsi taasifameera. Barreessituu olaantuu ittaantuun kun yeroo turtii isaaniitti hooggansaaf qaamolee dhimmi ilaallatu waliin akka mari'atan ni eegama jechuun tajaajila oduu Itoophiyaa gabaaseera.
Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromootii gara oduutti darba. Agarsiisni tapha fardaa aadaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti yeroo jalqabaatiif mata duree agarsiifni tapha aadaa fardaa misooma tuurizimiif jedhuun godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee magaalaa Sandaafaa bakkeetti kabajameera. Feestivaala kanarratti ministeera aadaa fi ispoortii obbo Qajeelaa Mardaasaa, Afyaa'in Caffee Oromiyaa aadde Saadaa Abdurrahmaan dabalatee hooggantoonni sadarkaa federaalaa fi naannoo argamanii jiru. Abaayyoo Kafanii gabaasa dabalataa qaba. Feestivaalli dorgommii fardeenii godinni addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee aanaa Barrak magaalaa Sandaafaa bakkeetti yeroo jalqabaaf qopheesse sirnoota garaagaraan dabalamee kabajamee ooleera. Feestivaalicha irratti waldorgommiiwwan fardeenii gosoota ispoortii sadiin jechuunis goksiin, guluffiin fi sharxiin raawwateera. Jallee godina Arsii fi Shawaa Afran irraa walitti babba'ees aadaa godinoota irraa dhufanii agarsiisaniiru. Feestivaalicha irratti Afyaa'ii Caffee Oromiyaa Saadaa Abdurrahmaan fi ministeera aadaa fi turizimii obbo Qajeelaa Mardaasaa dabalatee hooggantootni olaanoo Oromiyaa fi federaalaa argamaniiru. Bulchaan godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee obbo Haayiluu Girmaa kaayyoo godinichi feestivaalichaa qopheesseef ibsaniiru. Fardoonni keenya birbadummaa biyya keenyaa eeganiiru. Biyyi Itoophiyaa jedhamtu biyyi teenya tokkummaan ishii eeggamtee akka as geechu gootonni keenya fi fardeen keenya gatii guddaa kafalaniiru. Kanaaf sagantaan guyyaa irraa qophaa'e kunis kaayyoodhaawwan afran tokko qaba. Tokkoffaa duudhaawwanii fi safuuwwan uummanni keenya farda isaatii qabu sirriitti beekuudhaan xiinxaluudhaan dhaloota dhufuuf dabarsuu fi madda turizimii goonee itti fayyadamuutu nurra jiraata. Lammaffaa fardi jaalala, fardi kabaja. Uummanni keenya hagam fardaaf namaaf qofa osoo hin taane fardaaf iddoo akka qabu kan agarsiisudha. Kanaaf jaalalaa fi kabaja uummanni keenya nama qofaaf osoo hin taane beelladaaf fardaaf qabu kana ijaarsa biyya keenyaatiif fayyadamuun nurra jiraata. Hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa Sa'aadaa Usmaan godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee galateeffatanii biiroon isaanii feestivaalichaa sadarkaa Oromiyaatti guddisuuf ni hojjeta jedhaniiru. Akka mootummaa naannoo Oromiyaattis ta'e akka biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatti madda aadaa keenyaa kan ta'e fakkeenya Oromoo kan ta'e agarsiistuu eenyummaa keenyaa kana kan ta'e kan sadarkaa godinaatti qofa ilaalamu osoo hin ta'in maqaa kiyyaa waadaa kan hin seenu waggaa waggaadhaan feestivaala Oromoo bakka kana farda Oromoo bakka kanatti geggeessuudhaan itti gaafatamummaa kana godina addaarraa kan fudhannu ta'uusaa asumaan isinii ibsuu barbaadaa jechuudha. Afyaa'in Caffee Oromiyaa Sa'aadaa Abdurrahmaan feestivaalichi seena qabeessa ta'uu ibsanii Oromoon duudhaalee hariiroo obbolummaa cimsan hedduu biyyaaf gumaacheera jedhaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa feestivaalicha ciminaan itti fufsiisuuf deeggarsa hin qusatamne kan kennu ta'uusaa mirkaneessa. Feestivaalli fardeenii kun waggaa waggaan kan hawaasaa fi hawwataa fi miidhagaa ta'ee sadarkaa naannoo keenyatti waan gaggeeffamuuf uummanni naannoo keenyaa fi hawaasni naannawaa kana jiraattan baga gammaddan baga gammanne seenaan badde galtee jirti ulfaadhaa galatoomaa milkaa'aa. Ministeerri aadaa fi turizimii obbo Qajeelaa Mardaasaa caasaaleen mootummaa naannoo Oromiyaa keessattuu biiroon aadaa fi turizimii ijaarsa biyyaa keessatti qooda olaanaa baachaa jiraniif dinqisiifannaa qaban ibsaniiru. Oromoon yeroo Adwaa qofa osoo hin taane waggoota 600 duras ijaaramaa fi farda isaas leenjisee lolaa ture jedhaniiru. Ministeerri aadaa fi turizimii hojii gaarii naannoo Oromiyaatti eegalamees ni tumsaa jedhan. Waa'een fardaa deddeebi'ee yeroo Oromoo keessatti dubbatamu tarii Adwaa qofatu nutti mul'ata ta'a. Oromoon garuu akka sabaatti uummata jabaa, uummata ijaaramaa, uummata fardaan lolu addunyaa irratti keessaayyuu Afrikaa keessaa uummata sadarkaa duraatti fardaan beekamu ka ture waggaa 500 waggaa 600 dura. Ministeerri aadaa fi ispoortii irratti hojjeta. Kana irratti wal bira dhaabbannaa wal gargaarraa baga gammaddan baga gammanneen jedha fayyaa ta'a. Sirnicha irratti abbootii fardaa dorgommii fardaan injifatan godinaalee fi bulchiinsota magaalaa akkasumas qaamolee biroo feestivaalichaa miidhagsuu keessatti hirmaannaa garaagaraa taasisaniif badhaasni fi beekamtiin laatameera. Waldorgommii utaalchaa fardeeniin injifatee tokkoffaa kan ba'e badhaasa addaas kan argate daa'imni waggaa 10 waldorgommii walfakkaataa biyya Afrikaa Aljeersitti gaggeeffamuu irratti Itoophiyaa bakka bu'ee ni hirmaatas jedhameera.
Daawwattoota keenya amma immoo oduu ispoortii isinii dhiyaata. Fayyeera Margaa istiidiyootti argamee jira.